Miila fardaan si barbaada dirree dhaawa keessa. Mana kee waan beeku eenyumaan nageessa. Miila fardaan si barbaada dirree dhaawa keessa. Mana kee waan beeku eenyumaan nageessa. Wayi abbaa kiyya bunni isaa numa goggoge. Alla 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 wayi numa goggogee. Silaa amma dhiira jabduu qabaatee bara akkanan ta'u bunni isaati. Alla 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 alla. Amma mee akkamuma goona buna kana. Ah wayi bunni abbaa kiyyaa numa dheebate ah silaaf dhiisme. Wadaayi lola daarii Abdalqaadir bobbaane. Way as godduu gallaaligaa dhiira teenya bakka reefurraa kaane. Mul'ata yoo naannoo inni dabbaal ga'uun geenye. Abbiyyee abbaa dhiiraa. Abbiyyoo abbaa dhiiraa fayyaa hin dhageenye. Eenyu fayyaa ijaa miciyyoon hafte. Ay dhuftee boo kuno. Maashaallah maashaallah. Oromiyaa ganamaan eessaa bobbaa deemta? Abbaa kiyyaa fi kasa geessee deemu jira. Yaa boo ati tun qanxuudhaa bargaa abbaa kee kana ni tajaajilta. Yaa Oromiyaa si argachuun akka jaba. Dardarri gandaa hundi akkanumatti jaba baasee gartee gorora yaasaatii. Si argachuuf nuti maal godhuu qabna ree? Ana argachuun salphaadha. Mee ati oomisha maaliin beeksifamte? Oomisha ooyiruu teenyaa yaa Oromiyaa akkamitti hin beekneeti? Gaziiraa nambar waan jaalalaan daawwanne dheebuu teenya maraa lagaa harree kunne cuunfa burtukaana wal harkaa fudhanne maangoo sollaafanne waliin bashannanne. Ooyiruu teenya abartan akkasii keessa wallise sun burtukaanni inni baanus burtukaana keenya burtukaana lagadoon kadhandameen beekne wayii jira keessaafuu ijoolleen dirree dhawaa. Leesii ilaallaa fi diga. Yoomiin qabatee si dufaree? Guyyaa sabtii kootu abbaan guyyaa afooshaa qaba. Guyyaa san afooshaa waan ta'aniifu atis qoomnee siif ilaala. Marhaba Oromiyaa teenya guyyaa sabtii ballamni keenya ganama haa ta'u nagayatti qabadheetiin dhufa. Hayyee yaa Rabbi jee hayyee wal agarra. Haya nagayatti. Adamaashinii too adamaashinii haaloo koo sifaan gurguree joorroo koo sifaan gurguree joorroo koo. Adamaashinii too kuruphee adii dhaabnuu too kuruphee adii yaaloo koo kuruphee adii yaaloo koo. Abeekee kana abeekee kana abeekee kana. Oromiyaa akkam akkam nagaa. Jirra alhamdulillah. Oromiyaa. Fayyaa fayyaa Alamaayyoo. Akkan harka si fuun illee ilaalu waan fakkaadhu kaa egaa gabareen kaa akkanuma. Ee homaa hin qabu. Laal amma osumaan qotaa jiru achi olitti kaliifas maal siin jedhe. Homaa naan hin jenne maali ati? Dhiise Oromiyaa. Laal ani nama si jaalate akka hundi si jala deemee gororu kanaa miti. Anas si jaalate jaalala dhugaa. Kanaafuu akkuma na jaalattuuf fedhaan. Hayyee hayyee. Hayyee Homaa homaa dhiisi rakkoo hin qabu. galatoom. Hayyee homaa. Hoomnu fure. Ganama sabtii abbaan kiyya afoosha deema. Namni tokko sin dursinii daddafii koo. Galatoomi. Hayyee homaa hin qabu. Maali oomishni kee garuu? Oomishni kiyya qaccee oomishee Finfinneetti erguu Finfinneedhaallee biyya alaatti warra ergu sana Hayyee hagan haga. taate hayyee. Sabtii ganama Namni tokko isin dursinii abbaan kiyya afoosha qabaati. Dafii koottu ganamaan. Oomisha kee garuu siif ilaaluu qaba fiddee dhufuu qabdi. Qaccee moo? Ee. Isa hunda sii fidee dhufa. Ooyiruu marraa'u. Hayyee bakka. Ati garuu tiyyuma. Bakka taate hayyee. Haa. Fidii koottu siif ilaala. Ayi. Isa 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 Oromiyaa tiyya tana. Shananana shananana migira daariidha. Jirtuu yaa jarana jireenyi gaarii. Ah! Dhaaqaati qooti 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 qooti. Muuzuma kee qacceen akkasi dabarte nagarre. Ooyiruu kana dalagee bareeddu takka yoo laale malee. Kun akka uummatiyyaan ooyiruu tana keessa oola guyyaa. Silaan bar bareedduu takka laale. Wayi as jirraa booba gosa akka dinquu dayyaasaa taaneeti. Oromoo hunda gargaaraami. Rabbi naaf haa hiru ammas. Mee harkate. Mee ilaalme. Haa mee kanaan kophaa yaa bareedduu ah. Ahoo. Mee ilaala. Silaa bara haati manaa jiraatte. Oromiyaa teenya assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagayaami? Fayyaa wallaahi. Nagaya qabdaa? Fayyaa. Yaa boo bareedduu akka ta'e barbaadee tumaan dhabee. Eessumaa baate har'a? Numaan jiraami. Numa jirtaa? Ee atiin bade. Karam kaate eeguu hunda giseeti karaa kana deemtu sumaan harkaa osumaan si dubbisnee na bira dabarta. Har'a kun akka nasiibaa rabbiin sinaa fidee na bira dhaabbattee si dubbisu jira kun. Ee abbaa kiyyaafiin kasha geessee deemu jira. Kun anis akkanumatti hin dalagu jira. Dalagaan ta'e maal isa barana maal oomishte? Dalagaa tiyya akkamitti hin beekne dalagaa tiyya wallaaltee akkamitti na gaafata yaa Oromiyaa. O dalagaan tiyya dubbaa riippoortiin godha karaa Finfinnee ni erga karaa biyya alaa Ameerikaa, Kanaadaa, Suudii, Masrii, Suuriyaa karaa hundatti ni ergaa bara. Ooy dalagaa bareeddu maashaallaa. Hayyee dubaa akkamii wal agarra dalagaan tiyya tanaa bara sumaan barbaadee dhabe malee. Yoo rabbi jee ganama saftii. Ganama sabtii Dafii isin dursin abbaan kiyya afooshaa qabaati. Achi waan deemuuf nama hedduun ballamee jiraati. Namni tokko isin dursinii dafii koottu. Ganama sabtiidhaa oomisha kiyya fideetiin dhufaa jechuudha. Ee yoo rabbi jee. Kanaafuu namta akkanan dursu. Ee. Ati ayyee rakkoon qabu ganama sabtii ganamaan hin dhufa oomisha kiyya naaf laalta riippoortii waa shaayee dalagachuu goote nama booda. Oromiyaa wajjin wal qunnamee ganama sabtii. Oromiyaan sabtii ganama naa ballamtee turte. Waay waay numa guddaadha numa bareeda. Hooyyee! Kun kanaan dalagaa bara. Eh? Maashaallaa Waa kana guddaa. biyya alaa, Keeniyaa, Suudaan, Jabuuti, naannoo Afrikaa kan ollaa keenyaa kana hundaniin ergaaf. Maashaallaa Oromiyaa bareeda. biyya firraa sirra Hayyee. akka uumma namaa kana naa godhi. Taayi taayi. San godhi siin jawan. Eh? Sobaa tanaa fidi. Hojjaa naa dhaabi. Maarree godhi. Sin dararu. Waa hunda protookola mataa isaa eeggate. Akkasittiin si kunuunsa adi bareedduu tana firraa sin dararu. Hayyee. Jarri kun amma firmaa waree si guutanii kana si goona kana si goona farada boo. Ani garuu firraa sin Namni akka dararu. keetii kun dhugaadha. bakka Dhuga bareeda. kunoo farada laal mee sossoosiyaa. Hayyee bareeda. Kana laal Guddaa bara. guddaa hedduu guddaa. Guddaa. Kana hunda ni guutuu kana. Fixuu hin dandeenye. Faranjii hundaa fadhamaas kana. Wayi mucaan burtukaanaa san fattaalaati. Mucaa burtukaanaa tokko dhufe. Kee kee abbaa kiyyaa fi ati walli isin dhabsiisa. Kee mana kana. Ee mana kana seen. Kanaas fuudhee moo? Ee dubbaa keetis qabadhu seen. Gaana sirraa ba'u gadi hin bahin. Duboo inni tuqa. Inni tuqu seeneeti. Anaa sirraa ba'u gadi hin bahin. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee kaa'uun lolaal. Nagaa. Burtukaana bilchoo. Oo, oo, oo. Yaa kafannoo jiru. Baala kana yaadda riskii rabbiin irru. Akkasi Daay haa. daay. Eh. Akkam. Bar ijati yemmuu maal jedhu. Laal waan burtukaanni gaggoo gartee laal. Alla alla. Atumaa oomishee. Hayi duuba. Wayi numa bareeda. Laal mudhiin tiyyatun yoo yoo dhandhamtee laalte haa. Eh. Laal laal xiqquma kana yoo kana dhandhamtee haa. Aya. Suuta gaa. Laal haa laal laal. Laal mee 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 laali laal. Mi'aan isaa. Hmm. Hayi ati burtukaana erer jechuun dhageenye. Dhagee dhagee. San isa. Hayi duuboo duuboo. Wayi wayi bareeda bareeda. Mm. Mm. Bari'a tokko nyaatte? Bismillaahi. Hoggayyuu fidu manaan jettaa bar. Akkasi kaa'uun kan oomishna. Mudhiin nu kutamte. Meeqa akkas. Magaalee too magaalee kuulee magaalee too kuulee magaalee too magaalee. Alla mucaan kun fattaala. Mucaa kana nagarra abbaa kiyyaa feeti. Abbaa keetii Wali miti. isin dira. Haya. Yoo isin walitti isin fidaati. Ii, Ati marfa kana seen. Gadi bahin irra. Waan gadi isin gadi hin dhufin. Anaa sirraa bana. Qaccee biyya naa dhuftee Dhufe dhufe dhufe. koottaa yaaya. Akkam nagaa? Fayyaadha. Namuun jirtu iddoo Namuun kana. jiru, namuun. Namuun an dursine. Isin namuun sun dursin taa'e. Qaccee. Qaccee fidee dhufe. Jaalalti nama gubdu malee wayi taati. Hin taatu. Qacceen tiyyas akkas. Laal babbareedina ishii immoo. Haala numa bareetti. Laal gabbina ishii. Haa haa. Ha? Ooyiruun si tolchite akkam? Laal qalloo si fakkaattu. Kana kana laal kana kana oomishna. Ayyee bareedaadha. Kuni kaa Finfinneetti. Finfinneedhaa biyya alaatitti. Ergamu san ella. Oromiyaa too. Oh baaba. Oromiyaa. Oh Yaaraa tamboon irraanfadhee kutan jee. ni raanfatte. Maal godhaa jira kun as ishee garbichi fakkiin Ingilish kun. Maal gootaan si jedhee baa? No, siin baana maal gootaan si jedhe? Maal wanti intala kootu irraa barbaadu boo? Qaccee kee dhabi maal barbaadaa siin jedhe? Micaa'oon teessan Taa'i taa'i amma taa'i taa'i gad. Maal fidee dhufte? Oromiyaa itti mikaa. Maal fidee gurbaan kun mee? Hin beeku namumaan arge. Maal wanti isaa kun? Hin beeku isuma. Qaccee fidi aruuso. Qaccee fidi. Taa'i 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 siqas taa'i. Boo fixi nyaadhu. Akka fiddetti nyaadhu fixi. Akka fiddetti nyaadhu fixi yookaan morma keessa irraa dabarsa. Qaccee moo? Tole dafi. Nyaadhu Qacceen nama gubaa. nyaadhu. Oromiyaa. Nyaadhu Oromiyaa kiyya maal jettaa? Kan intala kiyya barbaadu akka dhufetti qabeenya isaatis fixatee duwwaa mana kiyya irraa gabboo qabu. Oromiyaadhaa bara Oromiyaa bal'oo. Hin beektu. Oromiyaa dhabee nyaadhee gubaddaa. Gubadhu. Boo! Atu auzu billahi mina shayxaani rajiim. Boo maal asii goota? Micoota na jalaa taa'uu siin hin jenne? Atu ati badhu siin hin jenne isaa dhufteeti. Hai! Hai. Hai! Hai. Dubbaa fiddee dhufte? Dubbaa. Atuu mandariina. Awoo! Wayi xiyyaa ajaa'iba. Wayi miciyoo numaaf daleeddi adeero. Hai. Maal asii gootaati? Atuu maal asii goota? Ani moo? Ee? Oromiyaa biraan dhufe bara. Oromiyaa biraan dhufe? Ee. Adeero Oromiyaan biroo si qabatteeti. Atuu Oromiyaan biroo si qabatte? Aboo saayiba ta'e wal loluu dhiisnee Arra si buute ati balaan. wal loluu dhiisnee abbaan si bulaa dura loluu jira. Arra balaan mataa dhiisiiti. Beelaan si buuteesi. Anu bakka ati jirtu dhufuun fadhu bara neesaa si jala. Wayoon feene maaf dhufta? Akka ati as jirtu wayii naa himte duba. Kun raawwati. Amma wal loluu dhiisnee deemnaa limee waan uume eenyu alaa loluu jira. Kallaa malee baasii ijoollee nuyi. Haya as wadaabadhu laaleetiin dhufa. Haya deemne. Maaloo ittiin deebi'u ani ittiin deebi'u. Gurbee hin nyaatta moo nyaattu? No, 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 no. Dafii yookaan yookaan hin jiru daandii hin jiru hin jiru siin jee hin soba. Gurbaa qaccee oomishu. Akkuma keenyatti burtukaanaa fi gurbaa fidee dhuftetti qaccee fidee dhufe abbaan mancaa dura dhaabbateeti qaccee hunda fixi jiru nyaachisu jira. Maal kun nuti? Wayi akka taanu beekaa irra michitti jechuun. Asirraa jiraatu hin dhufu. Ahoo! Anillee burtukaana akka kana akkam fedhe godhee ni nyaadha. Ati kan dubbaa kana miti akkam ta'uu teessaa rabbi si haa gargaaru. Maal jaalatta? Wanti jijjiiran jechuu baala. Saahiba. Naamee duraan hojii aanaa. Duboo. Soora ariifatee haa duboo waan asii. Duboo. Bar laalan. Aboo dhaabbatu dhaabbatu dhaabbatu. Bar laalan. Akkam meera laamu sana. Ati bar akkam jijjiirsi fadhaan. Bollaa isaa yeroo. Hojii nyaanna. Aboo dubbaa jira maraataa taa'anii nyaatu fan. Ni fiita akkamitti fiita. Wai saahiba akkam hojii hin deemani. Saahiba ni Kun saahiba miti. Aboo. Mee laale mas. Deemanii? Deemaniiti. Balaadhaan akkana jiru. Ka burtukaana fide burtukaana fixeetuma deema. Ka dubbaa fides dubbaa jiraa fixeetuma akkasumatti akka jiru jiraa fixee deemuu qaba. Qaccees gubatee ka fides fixeetuma na harkachuuf gubachuu qabdan. Oo na harkachuun safaadhaadha. Na agartan isin yoo hin gubanne gubattan malee nan harkata. Har'a nu guutamte akka taalu taanaa taa'e. Saahiba kiyya if danda'i ani siif hin danda'a. Dhumee.